sirriitti qalbeeffadhaa. Waaqayyo ijoollee keenya ijoollee Waaqayyoon beekanii abboommii Waaqayyoon guddatan akka ta'an. Lammata irratti ijoollee barumsa dubbii Waaqayyootii fi dubbii Waaqayyootiifis ta'ee barumsa idilee isaaniitti ciman akka ta'an. Sadaffaa irratti maatii akka sagalee Waaqayyooti barumsa dubbii Waaqayyooti qabanii ijoollee mana Waaqayyoo keessatti akka guddisan Waaqayyo akka nu gargaaru kadhadhaa kanarratti amantiidhaan kadhadhaa. Adaraa keessan akka teessan isiniin eeyyamne warra abbootii dadhaboo fi akkuma kanallee warra garaatti baatan warra dadhabbii qaban isaan kanarraa kan hafe warri miilli keenya dhaabachuu danda'u dhaabannee kadhannaa. Warri namma jedhe garuu teessanii kadhachuu dandeessu. Waan kadhannu kan ammoo amantiidhaan kadhanna. Waaqayyo nu gargaara. Ilaa burqaa gaarii maqaa Gooftaa maqaa Yesuusii waldaa fakkeenya taatee guddannu akka Waaqayyo nu gargaaru Waaqayyoon kadhanna. Ameen. Ameen jedhe. Inshaalla Waaqayyo nu gargaara. Fakkeenyummaa gaarii finna Waaqayyo nu gargaara. Ijoollee keenya waan ija gaarii tokko bu'aa gaarii tokko akka argisiisan Waaqayyo nu gargaara waan ta'eef namni nu kadhatu obboleessa keenya wajjin Waaqayyoon hin kadhanne. Tole Waaqayyoon kadhannaa. Waaqayyo dubbisaa nu ergee nu fayyiseera. Kanaaf alas manas kan jirru yeroo gabaabaadhaaf Waaqayyoon wajjin kadhannaa. Waaqayyo Gooftaan hunduma keenyaa gargaaru. Mee ameen jedha. Mee Waaqayyoon galateeffadhaan keessa walitti buusaa takkaa. Waaqayyoon isa hundumaa gochuu danda'u galateeffachaa akkuma amma jedhame namoonni galuu yoo baate namoota baay'eedhaaf dhufaa yerichadhaa sa'aatii isaadhaa Waaqayyo bineensa kana jalaa dhaloota akka baasu Waaqayyo fuula kana akka iddoonni jirutti akka inni rukutuuf Waaqayyoon kadhanna. Abbaa bara baraa Gooftaa Waaqaa lafaa guddaa si galateeffannaa. Guddaas ni gammannaa. Maqaa Gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Galanni siif haa ta'u. Waaqa hundumaa gochuu dandeessu Waaqa hundumaa irratti aboodhaaf aangoo qabdu guddaa guddifnee si galateeffannaa. Ergaa nu ergitee sagalee nutti dubbataa jirtu kana maqaa Gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin maqaan kee haa eebbifamu. Gargaarsa keetu baay'annaan oolmaati nuuf ooltee baay'annaan yaa Waaqayyo ganama kana sa'aatii kana yeroo kana ga'uu keenya si galateeffachaa fuula keenya jirra. Maqaa Gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin ulaa Waaqaa nurratti amana. Ganama kana si galadhaa harka bineensa kana jalaa kan nama baasu bineensa hamaa hamummatee namatti hafee jireenya nama nyaachuu kana ta'e sammuu nama nyaachuudhaaf kana ta'e yaa Waaqayyo gara fedha isaatti gara yaada isaatti kan nama itti gatu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ganama kana sagalee kee kanaan humni isaa keessaa nuuf hafuudha. Ganama kana humni isaa keessaa nuuf hafuudha. Wanti ulfina kee hin taane bara si'anaa keessa ka'ee dhaloota yaada mataa isaatti deebisee dubbii kee baasee sagalee keetiin namni akka hin mul'e godhee wanti nama harkisu humna tu'aa ta'uu Yesuus Kiristoosiin sagalee matee ammaadha. Yaa Waaqayyo yeroo kana kaasee wanti kun humna tu'aa ta'uu Yesuus Kiristoosiin lafa jiruun iddoo jiruun bara baraan kan dhaame haa ta'u. Jallinatti kan guddisu hamminatti kan guddisu waan hin jirre keessa galchee dhala namaa jireenya namaa jeequu kan barbaadu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin inni yeroo keessa gadhiifamee hojjetu hafuurri ilminaatti hafuurri caalcha qabichaa bakkeetti kan nama harkisu maqaa Yesuusiin dubbii kee nama akka kan fuudhu sagalee keetti namni kan guddanne kan nama godhu humna duudaa isaa Waaqayyo ati dubbatte nama kan saamu humni jawwee humni tokkolaa humni digimti kan nama kanaa kaasee maqaa Yesuusiin awwaamanamu. Walii galee jenna dhalootarraa
gooftaa Yesuus Kiristoos humni isaa keessaa nuuf hafuudhamu. Humni isaa keessaa nuuf hafuudhamu. Humni isaa keessaa nuuf hafuudhamu. Gara fedha isaatti kan guddisu, gara jaalala isaatti kan guddisu, gara mataa isaatti kan guddisu, gara makinaa kaasee maqaa Yesuusiin billaa sagalee keetiin qab jedhee haacitu. Humna sagalee kee kanan qab jedhee dhaabbatu. Haleluuyaa. Humna keetiin, hafuura keetiin, wanti danqamaa, wanti ergaasa hirkatee nama danquu malee maqaa Yesuusiin gara makinaa kaasee haa'amu. Haleluya. Sinna maqaa Yesuusiin. Waan ulfina Waaqayyoo hin taane dhaabniga. Lafa kanarraa, qilleensa kanarraa, naannaa kanarraa, biyya kana keessaa maqaa Yesuusiin humni isaa haa waraanamu. Kottaa ameen jedha haa waraanamu. Dhaloota kanarraa haa waraanamu. Wanti nama ukkaamsu haa dhaabamu. Wanti nama lolu haa dhaabamu. Wanti nama nyaatu haa dhaabamu. Maqaan Yesuusiin rukuteedha. Yaada kee keessa nu galfadhu. Dhaloonni yaa Waaqayyo dubbii kee akka guddisan, dubbii kee akka jiraatan maqaa Yesuusiin sagalee kee kanaan cimsitee of keessatti yaa Waaqayyo si qabatanii goyoomsamuu dhiisanii irraa goruu dhiisanii sagalee kee kanatti dhugaadhaan akka jiraatan sagalee kee kanaan maqaa Yesuusiin keessa keenyatti yaa Waaqayyo nu mata kana hin banne. Alaman banne maqaa Yesuusiin keessa keessatti chaappaa godhe nu hambisiya. Warra moo'ichaa nu godhe. Harka keenya nu qabi. Warra kana sitti ilaallaa. Mana barnootaa kan jiran, as kan jiran, iddoo garaa kan jiran, du'a jala kan jiran maqaa Yesuusiin jalaa habaani. Maqaa Yesuusiin jalaa habaani. Dhimmoota si haa galatu. Harka keessa suuta dhagara waaqaatti qaba. Dhukkuba hamaa. Ergaa hamaa. Mana nyaataa kan jiran, as kan jiran, rakkisaa kan jiru. Sottuma nyaatee kasee dhukkubne. Wanta ergamtee hojjetu humni bara si'anaa taayifoonii taayifeesii hokkaattee, giffiidii hokkaattee, asmii hokkaattee, dugda qabattee, laphee qabattee, garaa tokko keessitee, kaalee tokko keessitee, wanti dhibisaa jiru. Maqaa Yesuusiin ganama kana iddoo jiru lafa jiru humni isaa keessaa nu hafuudhamuudha. Kota ameen jedha. Maqaan Yesuusiin humni isaa haa dhawu. Humni biqilti haa dhawu. Humni dhukkuba haa dhawu. Garaa qabatee kan jiru haa dhawu. Dhiibbaa dhiigaa haa dhawu. Maqaa Yesuusiin haa dhawu. Kama kora tana magaatii yaa'oosa. Zama magaalaa matiin morraa gargaarasiya. Wanti nama nyaachaayu. Dhiiga namaa ol kaasee, jireenya namaa lakkisee, sammuu namaa nabbee kan nama nyaatu maqaa Yesuusiin dha'eera. Mee hundi keessan harka gadi ol fudhate bee Yesuus himedha. Jedha bee Yesuus himedha. Alaan mana kan jirtan bee Yesuus himedha. Ofirraa lolaa, ofirraa lolaa, sochoo ofirraa lolaa. Humni nama lolaa jiru, humni nama nyaachaa jiru, humni jireenya namaa nyaatu, humni laphee namaa nyaatu, humni sammuu namaa nyaatu, humni jireenya namaa nyaatu. Inni nyaatee bare naannoo si nyaataa jiru, laphee kee kan dadhabsiisu, sammuu kee kan dadhabsiisu, jireenya kee kan dadhabsiisu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ganama kana kaasee humna du'aa ta'uu Yesuusiin waraaneera. Yaa. Ilaa. Waaqayyo namarraa waraanuu qaba. Waaqayyo namarraa waraanuu qaba. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Lola fira. Warri amantan. Lola fira. Ofirraa lola. Nama biraan eegin. Ofii keenya dhali. Ofirraa dhifan. Sammuu keenya, wanta keenya, qalbii keenya, uffata keenya, jireenya keenya, adawwaa keenya. Ofirraa lola. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Lola fira. Hiiba bakka ragaa namaa tuutamu. Baay'inaa maqaa Yesuusiin. Baay'inaa fira. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Kan nama kana kaasee dhiibbaa dhiigaa taayifoonii taayifeesii bokkeessee maraan maqqoo bokkeessee joonjees qabokkeessee kulaalitii qabatee garaacha qabatee
nama kudha sadiitu rakkina gurguddaa akka kennatti ofirratti milikkita gaariidha. Waaqayyo milikkita masina jiru sirraan kaasa jedhamedha. Jira Yesuus. Ewangeelaati. Jira Yesuusdha. Daqiiqaa shanii gadi caalle ilaamayyuu dabaleen jira. Jira Yesuus jedhame. Utuu gooftaan jiru hin duutu. Utuu waaqayyo jiru hin duutu. Namni sii galee alas manas kan jirtu ammayyuu dabale. Jira Yesuus jedhame. Yes. Hallelujah. Itu sana kan jiru. Humni si nyaataa jiru. Maqaa Yesuusin ganama kanaa kaasee si nyaateera. Sammuu kee dhaaneera. Kophee kee dhaaneera. Jireenya kee dhaaneera. Wanti si nyaachuudhaaf baay'ee nyaatameera. Dabali jira Yesuus jedhameen. Namoota baay'eedhaan Waaqayyo waan nama fidaa. Namoota baay'eedhaan Waaqayyo waan itti eeggate, waan itti jijjiiree, humna akka kenneefi Waaqayyo bara kana keessatti itti dabartu, bara kana keessa kanatti itti jiraattu, Waaqayyo yaada isaa siif dabalaa jira. Hallelujah. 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 Ni walii gala hallelujah. Hin sodaatini. Amanuu dabale. Hallelujah jedhame. Jira Yesuus jedhame. Utuma rakkinni dhaabsamu, utuma rakkinni odeeffamu, utuma biyya nagaraatti lolli odeeffamu, Yesuus jiraataadha. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Marabagota digabosa. Igama Waaqayyooti. Waan si rakkisaa jiru, waan si wajjirachiisee, anna kee nyaataa kan jiru, fayyaa kee nyaataa kan jiru, kakuu kee dhabee kan jiru, mul'ata kee dhabee kan jiru, ganama kee dhangaasees cimina hambiseera. Namni amantu bichaan cimina hambiseera. Cimina hambiseera. Cimina hambiseera. Maqaa Yesuus hinaafeera. Hinaafa sirraa. Namni tokko bichaan daqiiqaa lama kan bichaan hinaafa na biraa jedhee. Rakkinni kee maal ta'a? Dhibinni kee maal ta'a? Dhukkubni kee maal ta'a? Kakuu kee maal ta'a? Amma yoo namni sii galee socho'aa itti dhoofatuuti hinaafta na biraa jedhee. Ani darbee deema dhibee. Diina keetti hirmaatu, diina keetti hirmaatuuti hinaafta na biraa dhibayyuu. Hallelujah. Namni haalli sii hidhatu, namni socho'u sii hidhatu, ammayyuu Waaqayyo namoota biraa namni sana jedhe. Du'a bara kana bareedee mana namaa naannoo mana kee hambisa Waaqayyo. Salphina mana namaa barbaadu Waaqayyo mana kee
Wasira afuafe. Wasira chituchide. Ante milikini kuru na bisinera. Amana milikini kuru tujira amendeta. Namata milikini kuru tujira amendeta. Namata ayeta ya. Baba kalau tanam kafre becheria. Namani bakti tamisate. Wakaya kaje. Lola marengeta. Lola engeta. Isarla kudunya taminas kese. Abbas milikini sigenesto jinda basinera. Milikini sigenama. Milikini sigenama. Apne kese kata. Har kese ate kese rakata. Wakaya namata. Ila. Surati bidera. Ya. Wakaya surati wala. Milikini kenam nanja. Marinenda rakini gutta. Ipinni gutta. Alota baye. Nasi sudah. Wan baye nasema. Ila. Wakaya milikini kata garu. Immir kauna nanja. Nama mantere kaatme. Kota jika mose. Ata kena milik ila. Yes. Yes. Ao. Ila. Anarke. Wakaya nantimera. Wakaya nantimera. Bachuna, shukira laguna, wakayona libera, atakera katu, namna mantura katu, rodi seri mokuna isu, wala mantura kata, wakayogo samacha, wamnichira ata wanatima, raba baba kala bata nama katre hechene, sigiro baba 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 tikabo, rele mo, raba baba tia, kono seka, wito no koko, kono soko baba baba, tina mama kina lava tina mora lava tina mo, mera baba baba ya lava tina mo san. Riba kota nama katina mosa. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Nama baya miliki na duka. Ela tina manani. Ela nama baya miliki na dufanya. Wakaya ina sanjera miliki na kawana anjera. Miliki na tabomsa. Miliki na teramu. Miliki na tabomu. Wakaya na ya. Jesus. Rada bakato nama dala bakine mosa. Zena makata regechene mora la bakatia. Jesus, nama elana, dona mantame nagatu, inagatu dona mantame, rakini nama nagau, sinanu, rakini nama nagau, sintanu, rakini biaru, sintanu, maleka, wakaya kajara, milikina, nah, hela, ibu wakaya ibu henagale, nama wakaya milikina kenaya, anamane ibu percaya, wakaya nanti meda. Maka Yesus tidak abateta. Sigen namera. Sibe ya mamera. Amma tegera tabita wakaya uwama. Dekika ko wachane. Kanuma nawa. Ya. Yes. Hito wakaya. Ya. Hito wakaya. Irita. Maka adonta Yesus Kristus. Wakaya sinagudak nagde. Karena saya tidak tahu tentang maka Tuhan Yesus Kristus saat ikan akase ergaman wakayo lalu ini namanya kenapa? Afrika berat walalan bukan daini dana wakayo beratus kesa badanju beko na bakasi bayi dem itu anmonan na kaya situ ati bayi dem deta gelatibo rasaka Hinda tona kia so in Jesus name. Nama baik kufisa ganamai. Ati nama nama kufisa mai. Akuri wakaya lagi. Ella. Milik kita nanti. Milik ya. Ata kana sakainge dani chali jeru. Nandu padera ba. Karena dapat jeremi kamera. Karena juga jeremi awat jeremi kamera. Amma kamu balikun. Baran lupa tunda. Wakayo. Lola buka sino le. Wakayo. Milik kita sikene. Wakayo. Ila, barang dapat kesa, wakayo, ya, amanyu, dekat. Sebuah aja, sekarang bersama sama ini lagi, kayu di atas kita. Wakayo bilang kayu atas kita ya. Hati wali kami, wakin tanah bukan sesata, isang tanah kita, amma kawan agaknya, wakayo main dengan hari itu baru, hari namun dikupit saja, hari ini tampuri, jalur. Walakan kau diwalakan nafkan bagai ini suama tu nak garuwe wakayo malam kau tiboden capat tiboden aku masani wala
Larababa gatiri dosa. Nama kamambora. Ya Waaqayyo jettee boosaa jirtutu jirta. Waaqayyo jedhe lafa dirattutti milikinni gusuu achiin xaasii jedha. Lafa dirattutti hiikkoo dirattutti milikita kanas wajjin nan ta'a. Milikinni gusi qabata. Ani Waaqayyo dhimmeessi wajjin dhaabadda. Hin sodaatin milikita fudhattee baatoo siin jedha. Milikita yaa. Kamayyuu milikita. Waaqayyo irratti milikini jira. Kana booddee akka kaleessaa akka eenyetta yaaddaa of hin dhiisin Waaqayyo bara kana keessa namoota falmee fi namoota Waaqayyo moo'icha kennee fi ariifatee nama walitti ariifatee milkaa'u jira. Namni sii malee jabaadhuuti harka kan milkaa'u fuudhiiti hankoora dhibee. Nama tokkotos keessaa Waaqayyo irratti himaa nama ariifatee milkaa'utu jira naan jedhe. Nama kana maalitti akka milkaa'u beeku. Elaa namni sii galee harka kanaasi darga keessa jedhe jaartii jedhe jaarsa jedhe ana akkasii jedhe waan nagaayee anatu milkaa'a isi jedhama. Haleluuyaa. Situ milkaa'a sii jedha Waaqayyo. Ariifatee ani bakkoona saaqabaatee aboo ariyaas ariifatee kan milkaa'u tokkos diina ta'u. Meeshaa badaati ariifatee milkaa'adha. Naafa ariifatadhaame. Naafa ariifatadhaame. Inni baranadhaame. Inni baranaa. Akkantu dubbata miti. Kan naa dubbatu jira. Isa baranaa. Na hojjeta miti. Kan naaf hojjetu jira. Inni baranaa. Na of geggeessa miti. Kan na geggeessu jira. Inni immoo maqaansaa Yesuus. Ilma Waaqayyoo kenne. Namni beeku Waaqayyo nama baay'ee inni ariifatadhaan jira. Waa Waaqayyo natti musiitti menniisa. Waaqayyo akkas naan jedhe. Na sodaadhu. Naaf gajjeli. Jilba kee naa laadhu. Fuula kootti kufi. Barri kun bara nama baay'ee duutii fudhattu. Baratti nama baay'ee duutii funaannattu. Baratti namni hojiif bahee danqamee achitti hafu. Baratti karaa baay'ee cuccufamee namni baay'een gaddatti salphinatti nammu keessa de Waaqayyo. Kan na sodaattu kan natti of laatte kan naaf jiraattu de Waaqayyo. Bara kana keessa naan jedhe Waaqayyo. Bara kana keessaan immoo si wajjin dhaabadhee de Waaqayyo. Sagalee koo si ergee de Waaqayyo. Humna nama irratti humnaan kan ka'u. Namatu wal irratti ka'a naan jedhe. Ollaa wal irratti ka'a. Abbaa fi ilmi wal irratti ka'a. Bara garaan namaa gargar badu. Baratti namni garatti deemuu dhabee miidhatu. Bara kana keessa naan jedhe Waaqayyo. Warra na dhaga'an, warra natti of kennan, warra naaf jiraatan, warra ishinaaf jedhan, warra karaa qajeelinaa irra adeeman isaan kanaa wajjin olan galan jedhe. Maaddii ta'u wajjin taa'an jedhe. Namni baay'een naan jedhe. Maaddii qaba malee maaddiin isaa nagaa hin qabu. Namni baay'een naan jedhe. Jireenyi qaba malee jireenyi isaa nagaa hin qabu. Namni baay'een naan jedhe. Na fudhata edda malee, anaan qabata malee, anarratti dabalee bukkeetti waa qabataa bara deemudha. Nan duroo malee, nan sooroo malee, nan nyaadha nan dhugadhee, amma man jiraadhalee foonsaatti dabarsee of kenna. Ani garuu naan jedhe Waaqayyo. Walitti rukutu ijoollee koo addan baafadha. Warra ishinaa jedhan nan hojjedha. Warra garaa isaanii yaada isaanii naa kennanii wajjin oolan gala. Warra diidan garuu billaa kootu isaan nyaata. Akkas jedhe Waaqayyo.
Iisuudite du'aamaa sitti dhufa. Deebi'ee nama gootee yaalte namaa sitti dhufa nama na seete. Ani garuu nama miti abiddaadha. Naatu si uume jallinatti qabsiiftu. Utuu murteessuu dandeessu murtoo laachuu kan dittu. Utuu araarsuu dandeessu araaramuu araarsuus kan dittu. Utuu ofitti muruu baruu dandeessu umuruu dhiistee lafa irratti qabdee anaa kan arrabsiiftu. Iddoo tarreen taane geessee tarree dhugaatii geessee kan maqaa na balleessitu. Iddoon taane dhaabattee kan quba Oromoo tanatti qabsiiftu. Lafa habuu habdikimos zigahata hitanamata habuudha maamna reekkamsiifta maamna dubbachiifta maaf cal jette gadhiisitti fiidda na sodaachuu si keessaa bade warra na sodaatanitti naa himi warra gannaa jedhanitti naa himi akka kaleessa akka engeddaatti itti fuftee deemuu dandeessu. Iddoon ga'ee si buusuun qaba. Lafan ga'ee si harcaasuun qaba. Utuu yeroochi jiru amma dafinatti deebi. Utuu guyyaan jiru gara kootti iyyi. Dargaggeessaa na sodaadhu. Dargaggeetti na sodaadhu. Abbootii na sodaadha. Na sodaachuu didde na sodaadhu. Billaa kootu sirra jira. Billaa koo luqqifadheen kaa. Biyya kana irratti waa hin hojjedhu qaba. Tolaatu dhiiga isaa dhangalaa. Tolaatu garmalee lubbuu ba'aa jira. Walii kee walajjeesaa adda wallaachaa jirta. Dabarsitee wal kennite na sodaachuu dhiifta. Dhiiga koo foon koo sooratta. Adhee waan biraa keessaa immoo hirmaatta. Egaa kanaan itti hubattee garaa kennuu ogeessi. Ani Waaqayyo gooftaan macaa waan lama fidee dhufeera. Warra qajeelotaa nan falmaa fi nan fardaa fi warra qaama isaanii ishii nan jenne warra garaa sarkaa gurgurani warra namaan habachurani warra namarratti haaloo kuufatanii xiiqii qabatanii jiraatanii isaan kana irratti mobilaa koo kaasuudhaan yeroo dhufeera baaqi sosoobbiin gaasii sossoobeera sitti dubbadheera na adeemi hin jiraatte yoo ta'e gara kootti deemi akka jiraattu dubbii koo dhaga'i anis Waaqayyo gooftaan macaa warra jireenyaaf dhufan warra jireenyaaf fo'aman warra na sodaataniif iddoon qopheesse qabana jedhe lafti si qophaa'e jira Waaqayyo kan qabe hin sodaatin of qulleessi of qulqulleessi mana koo qulqullummaatti na eegi iddoo aarsaa qulqullummaatti na eegi sagalee koo jettee hin baqin sagalee koo jettee qabeenya barbaadin sagalee koo jettee harka duroo jettee fiigin utuu kana fiiganii namoota baay'eetu duratti dabarfamanii kennu waldaa kana keessa an dubbadheera Waaqayyo dhukkuba hamaadhaan namoonni dhaaman jiru naan jedha dhukkuba hamaadhaan hin dhaa na didanii jallinatti fiigu machiitti fiigu ejjatti fiigu hoolaa koo fakkaatu garuu adda baasi naan jedhanii kanatti yattu jiru addan baasa hin sodaatin ani Waaqayyo gooftaan macaa mana koodhaan jira fuula koo gara kanatti dhiyeeffadheera warra jiraatanii wajjin dhaabadhee naasaa warra jireenya barbaadanitti nan dubbadha warra gadhiisii jiraatan gara akkasumatti tuffadhee dhiisa ani kana gochuudhaafi Waaqayyo waan ta'eef jabaadhu sodaatin na kadhadhu yerootti si malee na barbaadi akka jiraattuuf maaliif badda yaa mana Israa'el maaliif badda hin badin karaa koo dhabu'i ani Waaqayyo gooftaan jireenyadha jireenya falsi fide jireenyicha of keessatti eegi kana gochuudhaaf ani Waaqayyo rayyinaaf eegaa jira gaafas deemtu gaafas seentuuf naa eeggadhu abiddi tokko sirraa kutee waan gadi baasu waan guu qaba abidda kanaaf itti of eeggadhu yeroo lallabdu of eeggadhu yeroo dubbattu of eeggadhu yeroo faarfattu of eeggadhu yeroo haasoftu of eeggadhu akka qabeessaa hin gaddaatti as yaamtee hin jiru nagaa ani Waaqayyo gooftaan macaa
gumaa baafachuudhaaf nan ka'a. Waaqayyo nu gargaaru. Besuuta laati kun ilillee qabu maaliin qabu yaa Waaqayyo na gargaaridha. Anu gifti taanoo hin dubbadha. Amma yoo dabalaati yaa Waaqayyo na gargaaridha. Soba fuunee dhugaa bokkeessina. Soba fuunee dhugaa bokkeessina dhugaa iddoo dhummoo fuunee soba goona. Garaa Waaqayyo nutti galteedha. Haraara gaafadhu Waaqayyoon garaa Waaqayyo nutti galteedha. Hafuurri Waaqayyo kanaaf beekama sodaadhu Waaqayyoon. Waaqayyo gooftaan anaanis isiniinis agargaara. Galanni siif haa ta'u. Nu fayyisi. Nu deebisi. Malaakkalee Waaqayyo amma dhukkuba keerraa fayyuudhaaf iyyitu. Dhukkuba cubbuurraa fayyuuf hin iyyitu Waaqayyo. Dhukkuba foonii keerraa fayyuudhaaf gara kootti iyyita. Waan an dhiisisii jedhee garuu hin dhiiftu. Itti fiidda. Kanaafuu Waaqayyo dhukkuba hin beekamne ka'a. Dhukkuba sabni kun hin maddalamne ka'a. Dhukkuba na darbaa jira. Na kadhadhu kan na kadhate hin oola. Kan na waammate hin oola. Utuu deemu nama baay'ee tafa, utuu rafuu rafeechumaan nama baay'ee tafa. Yoo na kadhatte malee waldaan kun du'a baay'ee keessumsiisti naan jedhe. Reeffa baay'eetu dhufa naan jedhe. Na kadhadhu garuu naan jedhe Waaqayyo. Yoo na kadhatte garuu Waaqayyo. Isa biyya biraatti ilaaltee hankoo Waaqayyo jira hankoo Waaqota jedhetti gammaddu sana sitti buteen si agarsiisa. Yoo garaan kee ishinaa jedhee gannaa jette garuu dhiifama godhee ulfina koo qolan gala. Ganna dhowwiin bara baay'ee fuudhan dhowwanne ganna qabde amma garuu darbeen hojjedha. Iddoon isaa lafti isaa kan koodha. Jabaadhu yaa Israa'el badii jedhe itti naa himine Waaqayyo. Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Wajjin ta'i. Sagalee nutti dubbattee fulfaadha. Namatti nutti dubbattee bolessa keenya bara isaanii jireenya isaanii eebbisi. Faarfattoota kana wajjin ta'i. Innoota guddaa yaa Waaqa kutaa kan dubbisa karaa dagaraa hojii dagaraa kan hojjetaa oolan guutummaa meeshaa qabatee kan yeroo wayii geggeessa nama nu laatte ayyaanni kee karaa kee hundumaa keenya wajjin haa ta'u. Afaaroo keenya gara kee nuuf eebbisi. Kiristoosiin Ameen. Yoora sinaa eebbisu eebbifamaa. Kitaabni qulqulluu abbaan dhugaa mucaa isa jaallatu maal godha? Annaman jaallatu maalan bara jedha? In adaba intifata. Kanaaf gati nu jaallatu nutti dubbate Waaqayyo gooftaan macaa immoo gara isaatti akka deebinu ayyaana isaa nuuf haa baay'isu. Obboleessa keenya nuu kadhatee barsiisa obbo Tasfaa warra dubbii Waaqayyoon irra geessisanii hunduma isaanii akkasumas faarfannaa dandeessina yoonee baarii keenya hunduma isaanii harka keessa ol qabaatii Waaqayyo sinaa eebbisaadhaatti dachaa sana eebbisaa. Dabalaafee